nuhiin kuni maqaa dur qofaan jiraataa jirra yoo dhugaa jiru takka walitti himne jechuudha yeroo hunda orma hin qubannu yeroo hunda cimina keenna qofuuf hin dubbannu dhugaa jiru walitti himne wal sirreessuu qabnaa jechuudha maqaa duraanii qofaan jiraataa jirra biyya san keessaa amman tanatti dhiifamallee naa godhaanii dadhabaan eenyu osoo jedhame an amma akka nuhiititti fudhaa jechuudha jecha usaazaraa yaabbaa maccaa kaname sinis dubbisaa haga ulfaatu jecha kaname ilaala ilma namaatii miti sheyxaanni illee maal wanti ilmi namaa wal godhu jedhee qaanfataa kan jedhudha yeroo duraatii fi sheekkotii keessaa namni waahee kana dubbate usaazaraa yaabbaa maccaa qofa jechuudha lubbuu qulqulluu nama dhibbaa oliidha nama jahatama kan du'e jedhama achi buuteen kan dhabame ammoo nama diidama oli jedhama manguddoota abbootii amantii sheekkota dabalatee jechuudha wanti kun aga dandeenyeen wal sirreessuuf sagalee walii ta'uudhaaf jechuudha wanni waa'ee kana dubbataa jiruufi an abdoodha mobaala biraay magar deebiidhaan gara chaanala kiyyaa dhuftan isiniin jedha gocha kanarratti usaazaraa yaabbaa maccaa jalqabarratti isaan gara tuunfachuuf jechuudha maaliif seetan wanni waa'ee usaazaraa yaabbaa maccaa kana kaaseefi dhiheenyuma kana baatii lama dura akkas jechuudha wallaggaan keessatti yeroo lamanatti fakkaata dhalattoota amaaraa irratti jumlaadhaan oonagammoo cafaa cafaa geggeessee jira jedhanii warri gartee soddoota kennaa kun gochaa turan jechuudha miidiyaa kana dhibbisaa turan nama dhibba shanii sa'a sa'aadhaan dabalaa nama dhibba saddeetii nama kuma nama kuma lamaa nama kuma sadii jechaatti turan jechuudha jechuun lubbuun namaa wal caaltii fi miti baga dubbatan isaan yeroo waahee isaanii kana dubban nama fakkeenyaaf saba isaatiif dubbatu nama saba isaatiif waa guddiseetiin karaa malaatiin isaa ta'uu karaa gartee akkamatti daayireektii dubbatu illee haa ta'uu nama dubbatu hin jibbinaa ati garuu irraa baradhuan ammoo maal ta'uu qaba kan jedhu ati irraa barachuu qabda jechuudha warri dubbatu waan sirriiti abbaan barbaadeyyuu haa godhu jechuun wanni sun osoo nama tokkoon illee hin qoratamin osoo gartee wanni tokko illee hin godhamin nagshaneetu cafaa cafe kan jedhu mootummarraa kaase jechuudha atta abiyyiilleen daqiiqa takka keessatti feesbuuka isaarratti tiwutara isaarratti maxxanse jechuudha jechuun nagshanee gocha suukanneessaa wallaggaa keessatti raawwate maal maal kan jedhu isaan isa achirraa fuudhaniitti hafarfataa turan jechuudha gaafa kana abbootiin amantii keenya jechuudha sheekkotiin kenna waan kana dubbataa turan jechuudha lubbuu islaamaattu wallaggaan keessatti akkanatti galaafatame kan jedhu dubbataati turan jechuudha dhuguma dubbatuun waanuma sirriiti garuu sheekkotiin kenna kanallee dubbatuu qaban wanni waa'ee sheekkotii yeroo hedduu kaafnuuf maal seetan anfaagu wanni waa'ee sheekkotii kaasuuf garuu namni dhageettii qabu namni siyaasa irraa bilisaa kan dubbiin isaallee fudhatama qabdu kan qulqulluu waan dhugaa qofa dhiiga namaa qofaaf dubbatu waan abbootii amantii ta'aniif isaaniif dubbanna waan abdannuuf isaantun hoogganaa kenna jenneeti waan waa'ee isaanii kana wanni kaafnuuf malee waan biraa isinitti hin fakkaatiin akkuma usaazaraa yaabbaa maccaa kana har'an tanallee dubbatamuu malee jechuudha wanti kun kanaaf waa'ee gartee sheekkotii kennallee kaasee waa'ee usaazaraayyaa kanallee kaasee jechuudha wanni usaazaraayyaan abbaa maccaa kaasan kanarratti maal seetan fakkeenyaaf amma wallagga amruu keessatti gochi wallagga amruu keessatti godhame kuni sheyxaanni nu ilmi namaa maal walirratti hojjataa jira jedhee qaanfatuu hin oolu waraanni akka fedhe wal haa godhu ummata nagayaa kan akkana godhe rabbiillee hin dhiisineefidha mee jecha kana jecha gabaabaadhame ilaala waan gocha amma as keessa godhame kana sheyxaanni illeen ilmi namaa maal wal godha jedhee qaanfatuun oolu as keessatti abbaa beekuuf nama gartee jechi kun galuudhaafii fi sabni keenya maal akka tahe kan madaalu warra gartee biyya bulchina jedheetiin kaabaa kibbaan bahaadhihaan gartee lolli jechuun amma fakkeenyaa fi amma dhiheenya kana bardhiichisni isaanii wayyaanee lola maleen jiraattu yaa jira kenna gaafa wayyaaneedha akkanatti kaabaa kibbaan bahaadhihaan lolliin ture Itoophiyaa keessa yoo dhugaa jirutu akka dubbanne jechuudha ammantana naannummaan lola hin qabne beekii muraasa kana hundaan banameeti lolli jechuudha lolli kun hundi isaatu ammoo lola qindaawaadhaan ni mul'ata jechuun waan dho isaatii miti fakkeenyaaf mee amma kanatti asaa deebinu. Jecha usaazaraa yaabbaa maccaa kana kan isin akka isin galitti hiikkadha ani bakka hedduutti hiikkadha jira bakka 90 galitti hiikkadha kan mootummaan kunis warra biyya bulchina jedhu maal akka ta'ee fi hatta akka sabaatitti nuti akka oromootitti maal akka taane kan lafa kaahuudha gocha hojjetame kana ilma namaatiif sheyxaanni itti qaanfatu oolu sheyxaanni dhiiga namaa yeroo du'e ittiin gammadu sun illeen itti qaanfatu oolu ilmi namaa maal wal godhaa jira jedhee ati akka barbaaddatti hiikkadhu jechi hayyuudha akkanatti nama furaa jechuudha. hedduu takka dhugaa dubbachuuf nama sheeka jedhee waa'ee saba dubbachuu daandee an saba kanatu gartee akkaan amantii islaamaa kana baradheetiin as gahee akkaan uf baru kan na godhe saba kanaa akkamitti waa'ee saba kanaan dubbanne waa'ee ilma namaatiif akkamitti dubbanne saba qofaa miti waa'ee ilma namaa akkamitti dubbanne jechuudhaan yeroo hedduu kan yeroo garaagaraatitti isin waa'ee sheeka akkamitti waa'ee siyaasaa keessentan waa'ee sabaamaa dubbattan oguu jedhamuun. Deebisaan isaa kana ture jechuudha usaazaraa yaa rabbiin umrii isaanii nu haa dheeressu sheekkotiin kennallee akkuma isaanii kanatti gadi bahaa dubbadha sagalee keessan dhagahamaa isin nama dhugarratti dubbatu as keessa fakkeenyaaf akka sabaa qofaa miti akka amantiititti an akka infoormishiin asirraa nagahetti nama
nama barsiisu abbooti amanti sheekota hundatu keessa jiraa jedhama. Lubbuu nama jahatamaa bakka takkatti jumlaan dhume jarri gaafsan akkasitti wocaan iyyaan lafa sochooftu jechuudha. Nuti hoo hin jiru caliidha. Nama muraasa kan dubbataa jiru, miidiyaa muraasa kan dubbataa jiru jechuudha. Waahee nuti dubbataa jirru waahee kaabaati. Kaabaa akkas ta'ee wayyaanee deeggaruu qaba. Wayyaanee yoo deeggare Oromummaan kan jiru, yoo wayyaanee deeggarte Oromummaan jira. Jechuun dhugaadha. Wanni qabsaa hamuu fi rakkoo hundatti furuuf ni beekna jechuudha. Waahee wayyaaneetii fi waahee bilisiginaatii fi maal hundi isaanii kaayoo lolaniif qaban, kaayoo qabsaaniif qaban akkuma jarri gaafa duraa fakkeenyaa fi sa'aa sa'aadhaan lafa dhiichistee nama 500 dhume, nama 1000 dhume, nama 2000 dhume, nama 3000 dhume, 7 akka gurra nurratti ciran jechuudha. Har'aan tana nuti bara maram tokko tokkoo fa'aa viidiyoon keessa waraabessan fa'aa keessatti amma waboo maal hojjetaa naannoo san keessatti akkas godhu. Ati waahee waboodhaatiif waboon haga danda'u haga humna isaati kan inni qabsaa'u. Waboon haga humna isa qabsaa'u. Haadhuma tana lafaa sii ka'ee akka TBLF sii ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf TBLF warra waggaa 27 biyya guutuu biyya Itoophiyaa san guutuu bulchaa turee dippiloomaasii addunyaa guutuu ijaarratee uummata gartee akkanatti ufinee kanaafi waboo ijoollee gartee qeerroo makaleessaa kan gartee haadha waboo tahee bosona seenee wayyaaneedhaan waliin madaalchisina. Wanni fakkeenyaaf lola kaabaatitti godhamaa jiru amma fakkeenyaaf tokko tokko lolli kaabaa sun dhufee yookiin fakkeenyaaf Oromiyaa naaf habiin soomsi dha kan eeggatu jiraami. Inumayyuu waan Oromiyaa keessatti tahamaa jiru hin busheesse. Dhumaatii Oromiyaa keessatti tahamaa jiru akka gurran argan akkuma dheengadda gartee afaa oofee kunis kaleessa ibsa baasette jechuudha hin busheesse. Waaheen Oromiyaadha akka gurrumaan arganne akka waan hin jirre amma fakkeenyaaf mi'am lubbuu nama shantamaati oliyan. Kan awwaalame haga ammaatti manguddoo fi ijaarsa awwaalchallee dhabee beeke. Kunuu haga kanayyuu haga tokko kan mul'ateedha. Uummanni achirraa buqqa'ee deemee jira. Akkuma isin hubeeytan fakkeenyaaf istaayila bilisiginnaa ammantana Wallaggaa fi Shawaa keessatti godhamaa jiru gara magaalaa galiidha. Uummata mana jalaa ofii isaaniitti ni guban kaan ammoo faanotu seenee gubaa yeroo inni buqqa'ee ittiin fakkeenyaaf achirraa maal jedhee gara magaalaa galii. Inni magaalaa galee magaalaa ni kadhata qotee bulaan. Meetilmaa maamisin amma abbootiin keenya magaalatti galee yoo jedhanii akkanumatti oluma ka'ee qotee bulaa kan lafa isaa qotatee jiru isaa jiraata akkasitti akka kayyoo abbaa isaarra dhaala as gahee kana magaalaa galee oguu jedhanii meetilmaami fakkeenyaaf ammati nuti hundi keenya abbaa baadiyaarra dhalanne baadiyaatti dhalanne meetilmaami maaltu taama bakka san kan dhufee qotatu ammoo jaraa jechuudha. Haala akkana kanatu jira akkanatti Itoophiyaa takkatti ijaaraa jiran ta'asiintiyyaa jechuu kan hambisuuf akka isaaniitti jechuun amma Oromiyaadha Amaaraa wanni jedhamu hin jiru wal keessa jechuun akkasitti haala akkana kanaadha amma kan hojjeta jechuun kana fakkaataan waan isaas hin beeku fakkeenyaaf uummata kana yeroo haala akkana kun irratti hojjetamu jalqaba loltuu biyyattii raayyaa ittisa biyyaatti baasanii jiran fakkeenyaaf raayyaa ittisa biyyaa tarii lola kaabaatitti oofuu danda'an waraana liyyuu hayilii Oromiyaatu bakka bu'ee jedhama liyyuu hayilii Oromiyaa kan bakka bu'ee illee ni kaasan. Booda ammoo uummata biyyattiidhaa kan gartee fakkeenyaaf nam tokko tokko milishaayyuu haa ta'u akkanumatti kan tiifatuudhaaf qawwee qaqqabutu jiraami uummanni baadiyyaadhaa kanarraallee deemanii irraa guuran jechuudha qawwee eega irraa guuranii booda uummatuma waa takka quban qabne lolli irratti baname jechuudha wanni kun istaayiluma gartee gaafa duraa warri dhalattootaan Amaaraa nuufixan jedhu san sanumaa wal fakkaataa jechuudha amma kana eenyutu godhe kan jedhuudhaa fi akka jaraa san caloma jennee hin jennu garuu isinummaa mee laalaa waan kana walitti laalamma jalqaba loltuun ka'ee loltuun eega baafame uummata biyyattii keessaa nam tokko tokko qawwee qabu keessaa irraa hiikanii jechuudha irraa hiikanii jechuun olaantummaa seeraa kabachiisuuf jechuudha irraa hiikanii san booda faannoo fi liyyuu hayilii maal jedhamu kun seeneetiin uummata manarraa gubuu cafacafuu uummanni gootutti buqqa'eetiin achi keessaa bahee jechuudha. Meela amma wanni kun dirqama godina kiyyaa kee ta'uu qaba dirqama aanaa kiyyaa kee ta'uu qaba ni dhufaa barasis amma nama hedduutu fakkeenyaaf amma waan akkanaa kana jechuudha bara amma laaftuma laallee wal jibbaan nu jidduutti heddummaatte kana keessaa kan hayyoota jedhu ala kanaa amma fakkeenyaaf kaleessa ajandaan maal ture wanni mararaa guddinaa dubbatee fi ibsi oofee kun baasee waladda oofee kun akkamitti ibsa nagaa jedhu baasa maaroo maaliin akkamitti akkas ta'a homa ajandaa oromoodhaa jidduutti. Akkamitti baqqaa ilaalcha an fedhu kanaa ala kabiraa akkamitti asiin dhufa ka jedhu oromoo walirra dolchisuu ajandaa kana ture jechuudha maal qaba yoo sagalee walii taanee waan akkanaa kanarratti lallabnee waahee kaabaa hin dhaqqabna kan asii fakkeenyaa fi wayyaanetti dhufeena bilisoomsaaf wayyaanee eeggatus kan bilisiginnaa lakki waan fedhallee ta'e afaan oromoo beeka afaan tigiree afaan naawayyaa afaan oromoo dubbate waan ajjeese naawayyaa ka jedhus. Abbaa fi ilma fakkeenyaaf gaafa duraa aangoo walii kennee ammantana ammoo aangoo sanirratti wal lolaa jiru karaa ati deemte sunaan taane jechuurratti wal lolaa jiru. Warra wal gangalchaa jiru kan ajandaa godhan dhugaadha sunis biyya keenya jechuun Itoophiyaan wanni isaan beeki wanni isaan akkas godhataniif sunis yookiin ammoo Tigraay fi na'amani ammantaa Tigraayitti karaan cufamee walqaayite jechuu danda'an
gaddu magaddeme fakkena fo so halli miyate fi amaka fakkena fo yana ni so oromia sente jalqaba kaninni gororuf oromia da nanno birati mitakum ogadi demi torba biyesan keisatti kaninni ajisa turellen sabakana kaninni garte irasa ma qabenye sama turelle kaninni gabrom satellen oromia da jichula arqan tanalle sanuma bilciginnallen sanuma acciyo fakkena fi jarasan ballese oromia nan dibdura oromia wana kana kana non ballese qoqode jira baramayu amnanu dubata fakkena fi kawai wallaga kana yokin mu wallaga tifi namu rabbina gali kenef to ko dubata jichula mali finnan qoqoda mi ka gudina kiya kayti miti ana kiya mi qabale kiya miti karakabati mfakenna fi warra tigray wajji wolora asira mo oromiatta mo fanno fi liyu hayli bobbasan ammo itopia ki itopia ti birma dalo ra itopia da itopia woli birma te to kuma dal wayani balle si acci boda balali nan jiratu qabada melalam atemmo asimmo kenna ho fayale si maljida lolli kaba ke satti tawun kuni wanna magamacci su jarakaba wolnyaci seda jarakaba wolnyaci se bar wan warri kaba wolnyate ka tiettu kun isallachu akuma kenna akuma si kanatti wayadani ittilalani ittiyadani ti lola kana lolu damo isutu irana foyya jira intiyadani lolu irana foyya ni lola filatani beki wahe amati mana abju kana ke sabahu kamna chuda fandon kanu kana si akasidu hayeme ama yoro mafakena lola kana lakoromo na wali hindulu jiraniti malif oromo dafgara la firre kanu fandon kanu makabirati miti beki fandon isu makana jechuda akasitu hubachu kabdasani tla sumanu chuda warri fandon akasna ragode abichu kabati lolle akaste jinni warri haso itan jechuda wahe na oma isa ke san kana kuba gabada ajanta par tiɗa warri parti da deddemun ifne no ta ko ma tatti wala ko baka banu wal ha beinu wal ha ko baka banu akuma horin garte fakke nafdi ke isayro arge ga dodu sanititti orin di ge sate faga dodu san kadu esani fi miti ufi fi dini sun diga ke ya be ke ti atis fakke na faranta na yo fakke na godina to korati rakini to ko gorame umma tarate garte rakina kana ku rawata me kan califta te gafa sibir du hakka sunati califa ma hechu da yo lakin urmo mba hadi ha ka ba ki ba baramma isani fi miti ufi fi kan dubbatu qabnu to hundinu hechu da wan godina to ko ke sate ta me godina ki yes akka hin dufne gurina kiyas akaran kanne beine nuti hundi ala sanin walku bakabane sagale wori tawu kamna wan birawo godu dadamne dubbanne adunya besisu ummanne kun komi qaba akamulati yoro hadan tana social media ngahe gudda tabata yo atu fike nuti fike na tifayidam wallale bale chuda wan social media la dubbata mukana wan salba sitin fakatin amma dura tiwtara yani ka yo tan ko pawni agar tami biye gargara titi biye kenalle o fati turan gege saturan kisa to hagaba juarfa hida jirani san fai chuda wani kuni adunya ngutun ku bakabdi samni akana ma biye samaltu jira kana tu jira kana tu jira sama kana kai samaltu jira kana su dallan sisa jira kana tu jira da kana fu yote qade namu haga dandahun wana kana kana dubbate share gode wahe kana ta agenda goda tu dandahura kabachuda mutille haga dandenne media makabdan wala TikTok Facebook YouTube kana madandenne dubbanne wahe mi da masabake na agenda goda chu kamna jarle ngaf sambe ka kasgora tu ne wan birayo da manjarra ma kirari azanni da sanje chu da tagadda san dira ka hatariti TikTok ira tani wadi bo atu ne chu da mutille kana godu dandahu kamna baramma karma tu ba mai wanni makaduri nyata jirran jere fillen kana fi makaduri oromo duga da duri qerro yero jira menamni qerro mo makajeru kana sudata turi amman tana melala wogga afran kana kesa haga fakena bilsigina dufte seri wayi qabatani fanillen beine mal kesa jira melala isinu mana kan matita gafa duro oromo ba hadi ha kaba kibba akasitti finfinnen tiye jere etini kataka guyata ka finfinne sanis dake hin beine kana ciwana to kolle hin kamne sabum madan biyeti ya walitti nuti tokko sabato ko jachu dana kasagade woni tature arban tana melala walitti calle sey tijira woni calle sun kuna mo ufumi an yo fakena fmi dama sabakiya nama gudina bira tokko calle sey gudino makiya mi de anu maraga mi da sun hina fasittin fakatin accitti fakena fi fano narra duma jira fano narra fitu jira kan ate amma jette abjura u sogdu kuni accitti fano yoro fita sille nu fita gadi debe sille si ungatu ndemu fano accitti ajcc se nu amma uban wolu jibisi se nu kokode bar amma yu wol qodam ne jira be wol kuban kabbu bar amma mali fi akafafile gizasan yechuda kun akkatu magarte gafa duri silmoni duri kan amma isan qabatani debani kun kan nugusota warra habasha kun yechuda kan matu kan ande matu hoyare le haga to ko kanu goda turte yechuda kanafu wol kuba qabachu kamna nuti akko akka sabatitti olola parti dalle one party nu jiddu facaso kana le dif ne nuti akka ummata titti wolku ba qabatu qabna party ni miti oromon durale wayane le ka fura darbe party da ni miti ufi akka ummata titti yechuda johar to ko jan ho gana meti gafa durale amma le nuti to kuma ke nda kan sabaza nitti debu u qabna yechuda ima du fa wanti oromia ke sa wallagatti mulate shawanan katu woni shawatti mulate mo arsinan katu kan arsin mulate harargi nan katu yechu wol magala wanti godina oromia to ko sene godina biralle no sene wan amma taba garte fakkena fi jarri gurguddani inni wan fe lewta ilmu urmoti atiyettu kun harka ke sa harka qabu kana ka inda harka ke sa qabu ni si oso gochu ma biratu kan garte qama biratu tate hinan qatu yechuda urumiyani jalatu jibbatu ati akka fe amma wahin ganduma ran tiro heddu wahin ganduma kanan no bare dami ati wahin ganduma sitti bare duyu
isin ammo tokko ma walin hanqatu balaan shawaadaqe arsin hanqatu jechuudha kanaafu waan biraawo dadhamne sagalee wali haataan waan biraawo dadhamne balaaleffande addunyaa guutuu waliin hagee waan biraawo dadhamne ajandaa haaguran ajandaa nuti raqabnu waahee kaabaati waaheen kaabaal akkuma biyya keenna akkuma jiru wateetti tahee garuu yeroo keenna kun dhufe kaabaa sanis lafa keennee ajandaa keenna kana godhachuu qabna akkuma ustaaz raayyaa abbaa maccaa kanatti jechuudha sheekotiin keenyas akkanumatti gadi bahaa dubbadhaa beeytonni keenyas namoonni hedduun dhugaadhaa dubbataa jiranii garuu gariin ammayyuu ajandama oromoodhaati ajandama oromoo kennaa jiran malee waahee kana irratti hedduu isaan dubbatan hin agarre jechuudha tarii fakkeenyaa fi nam tokko tokko baramma rakkina kana hundeedhaan furu malee boo'ichi maal barbaachisa ka jedhu faadhatu jira yoo fakkeenyaa fi haala akkanaa kanaan deemame bara oromiyaan bara jechuun diigamtee haala jechuun osoo ati achi bakkaa silaa bilisummaa baransan iyyuu osoo hin geenye hin diigamti fakkeenyaaf uummata kana achirraa buqqisan kaan ajjeesanii kaan fixanii kaan buqqisanii ganda fakkeenyaaf magaalaa xixiqqoo keessaa namni dhibbi tokko du'u waan guddaa beeki. Ganda qabalee hagam keessa namni dhibbaa jiraata baadiyaan faffagaatee qubata akka magaalaatti himii magaalaatti galii tarii istaayila safaraa gaafa duraa dargiin fakkeenyaaf baadiyaadhaa mana gubaatiin safaratti galii akka nama jechaa ture jedhamaa nu himame sanii istaayila kana ta'u mana irraa ajjeesanii yeroo inni fakkeenyaaf rakkina himate deem magaalaatti galii kanammoo fidanii kan biraa achi qubsiisan ammoo warra kaan jechuudha waan nama ajaa'ibsiisudha kanaafu lola abbaa fi ilmaa kan warra kaabaa wal haa nyaattu wal haa fixxu oromoon akkuma dheengadda jedhame akkuma gartee hayyoonni silaayyuu bakkanatti bakka lamatti addaan bahanii oromoo gartee ati waahee oromoo dubbachuudhaaf dirqama waahee tagaaruu deeggaruu qabda kan jedhamudha hayyoonni gariin kan jedhanii ammoo anamma akka nama tokkootitti kannatti mul'atu oromoon ofii isaatii mooraa isaa jabeeffatee yoo gartee fakkeenyaaf diinni warri amma wal nyaataa jiru kun yeroo achii gadi deebi'e. Baatii shanan kana bar fakkeenyaaf bilisiginnaan gaafa achirra boqonnaadhaaf xiqqashoo baatii shanan amma addaan dhaaban kana oromiyaa akkam akka godhaa turte bara milikkataa mul'ifte san caala osoo danda'amee danda'anii warra gartee tagaaruu kana balleessanii oromiyaa akkam godhuu deeman ka jedhu nama hin dhibu jechuudha tagaaruunis osoo abiyyi kana cabsite akkuma gaafa dargiidhaa humnaan ka dhuftu taate isa ati amma oromiyaanaaf bilisoomsitiidhaaf eegaa jirtu kana. Irra deebiidhaan gaafa duraa waggaa 30tti ari'anii qeerroo waggaa 27tti ariitee nabaaste akkamitti akka waggaa 100tti illee nan baafne godhaa dhafaa irratti hojjetuudha dandeessi jechuudha haala jijjiirtee karaa biraatiin dhufuu dandeessi jechuudha namni aarsaa hagana ga'u kaffaltee ilmaan isii akkamitti sabni miiliyoona jahaarraa kennaa eeggata gargaarsa eeggata isaan akka fedhan wal haa godhan waahee walqaayitiif wal haa jeessan waahee biraatiif wal haa jeessan oromoon akka oromootitti humna godhatuu qabu humna yeroo jedhamu namni hedduun qawwee qofa kasehutu jira oromoon ijaaramee tokkummaa isaa yoo qabaate humni sanii oliin jiru ka qawwee caalu sani tigireellee qawweenii miti jechuudha kan gaafa duraa fakkeenyaaf adeemsa keessaa baase oromoo yoo ijaaramee tokkummaa isaa jabeeffate hatta paartiin oromoodhaa kan jiru osoo garaagarummaadhaan karaa kiyya kana malee karaa kun karaa kiyya baatii jedheetiin uummataaf bara yeroo hedduu uummanni oromoodhaa beekee tokkummaan dhabne uummanni oromoodhaa gandaa waliin qoodu beekee xiqqashoo haga amma abiyyi dhufe kana sabni kun tarii qabsoo yoo heeffate illee beekne xiqqashoo qaqqabbanaa'e malee oromoon amantiidhaan waliin qoodu gandaanis waliin qoodu oromummaadhaan wal jabeessa garuu. Kan gartee wal qoqqoodee oromummaadhaanis amantiidhaanis gandaanis akka nuti wal qoonnu kan godhu warruma silaa ni beekna jedhu kan paartiidhaa kan mataa gubbaa jirutu ajandaa isaan achi gubbarraa akkasitti bukeessantu gadi bu'ee uummata keessatti akka uummanni kun wal qoqqoodee wal arrabsu godhachuudha uummanni takkaa wal qoodee hin beeku garuu gadaa keenya kana keessa jechuu kiyya jaarraa keenya kana keessa oromoo waliin qoodu takkaa amantiidhaan. Gandaan mi oromoo wal arrabsu agartanii jettanii dabree jira oromoon bakka san birachuudha amantiidhaan ijoollee ganda keessaa waccu kana laalinaa kaasin amma haala akkaataa itti oromootitti olaalle hin jiru jechuudha garuu kan kana hundaaf ajandaa nu godhu akkamitti akkas taanuuf kan dhiibu yeroo hedduu paartii oromooti ammantanallee olola paartii oofu kana waan sii ta'e qofa keessaa fudhachaa kaan ammoo lafa darbii biraa deemmalee fuutee gandattiin ofiin galchin fuutee oromummatti ofiin galchin fuutee amantitti ofiin hin galchin wanti paartiin godhu yeroo hundayyuu homa nama diiguu yoo silaaltan amma ibsa walirratti baasu takkaa isaanii gatta'anii waliin mari'atanii. Haga hundeetti akka oromummaatitti akka feete karaa feeteen deemati waan oromummaadhaaf hojjadha jettetti karaa feeteen deema anilleen kunoo karaa feeteen deema galmi keenya oromummaadha garaagarummaan keenya rakkoon qabu jiranii isaanii walii galan ibsa walirra baasu haala fakkeenyaaf dabreenii beeytanii fakkeenyaaf amma paartii lama ammaan tana ka jiru paartiin humna qabu aabaa ofii ofeekoo qofaami aabaa ofii ofeekoon ibsa walirratti baasaan turre bandiraa kiyya lafa kaayii alaabaa kiyya lafa kaayii oosaarratti hirmaatini oosaarratti ati hirmaatuudhaa fi kaayoo oromummaati alabaate maal kana ture beeki kanaan
akagare na mugare da walqode walratti orola ofu wal arab so fito kuma romo da faca uda kan isa nugo da turancu anafu ummata kai na kamida mu fito kuma kai na jabe faca sagale wali ta hunu ti itifufu kamna da sinje chu barbadeti gochi wallaga kai satti gurani akum ustaz raya ba macaje akamanti ti so ka furanu ta ta kasabu ma kufamiti askesa anaka information nagati akesa buti amanti ti bira muslima ti jira gabba akamanti stupata akasabati le akanamu mati le wanna askesa ta haba shaytana yu wana sisu askesa jecha kun jecha hika kabu ba'i to kuna ajab sise wanne ustaz raya ba maca kata ba ku heddu na gamma ci selle yo she ko tinke na kai satti ufar gudan da hanjechu da tan abdul mubala prai hanga ko pebrati wala debnuti na ga na turaba.